Kutaa tokkoffaa asrii dabarsinee jirra. Achi keessatti dhaggeeffachuu dandeessanii kutaa lammaffaadhaatii eegalammaa. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu alaa ashraf al-anbiyaa wal mursaliin. سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ور سلامتا jechaa jirtan. Ilma namaatii hojii jiraattee gammachuu argachuudhaaf waan sirraa barbaadamurraa kan dubbannu. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waan sanirraa osoo hin xumuriin har'aan tana jarjarree addaan muramee ture. Kutaa lammaffaatti kanatti dhaggeeffadhu. Tokko kutaa lammaffaadha: أن يستر عيوبهم فيستر الله عليه. Hariiroo gartee ilma namaa kana wajji yoo jiraatte gammachuu argachuun kee akkasii mirkanaa'u tokko aybii namaa sattaruudha. Akka Rabbiin aybii ta'e sattaru yoo feete jechuudha. Share godha, Rabbii isin haa gammachiisu, yaada muraada isiniif haa guutu. عن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي أكيد، من ستر مسلما، نمي ستره نما مسلمة معصية إساء دلقو جرواته، nama tokko kabadii dalagu jirutti seenta yookaan waan hin taane isaa haasa'u dhageessaa, aybii nama dogongore jechuun. Muslima taanaan sheekaa haa ta'u, darasaa haa ta'u, beekaa haa ta'u, wallaalaa haa ta'u, nama muslimaa ka dogongore jechuudha. Rabbiin nu haa sattaru. Namni nama muslimaa tokko sattare, sattaruu jechuun waan agarte san namatti himuu dhabuu jechuudha. Waan nama muslimaatti agarte suni namatti himuu dhabuu, irratti dhooysitee kophaa isaatti nama san ittiin gorsu jechuun. Kuni nama dhokatee waa dalagu jechuun, nama dirree waa baasee badii dalaguu miti. Dhokateeti dalaga waan sana. Amma ilmi namaa ni dogongoraa, haasawu keessatti dogongoraa, waan akka maleetiitu irraa harkama sheekarraa, darasaarraa, barataarraa, barsiisaarraa jechuudha. Ollaan keessaafuu ollaa irratti waa arkuun mala, namni walirratti waa arka jechuudha. Yeroo waan san agarte ستره الله يوم القيامة. Yoo irra sattartee Rabbiin guyyaa qiyaamaa kana haajaa jabduu ati qabdu sani si sattaraatiis. Aybii ta'e akka namni warri duraatii fi warri boodaan agarre sii godha Rabbiin. Ana dhageessaa gurraan. Yaa nama bilbiltee sagalee nama waraabdu. Gurraan dhageessaa, yaa nama gartee viidiyoo nama martee nama haaseessitee dogongorsiiftee Facebook irra gallaqqiftu. Gurraan ni dhageessaami. Yoo arraa asirratti nama san dogongora isaa dhooysitee sattarte. Rabbiin guyyaa qiyaamaa atis gaafa warri duraatii fi warri boodaa wal ga'u sani aybii ta'e siif sattara jechuudha. Maaliif? Ilmi namaa kun dogongora waan guddatuuf ni dogongora. Sheekaat dogongora, darasaat dogongora, harfedhee dogongora. Ilmi namaa yeroo dogongora namaa agarte sagalee namaa waraabdee yookaan gartee akka namni ma'iimoo wal godhu yookaan Messengeraan wal hojjetu kanatti wal haaseessee, dubartii faa haaseessanii sagalee irraa waraabanii yookaan viidiyoo irraa maranii gallakkisuun kuni namni nama qaaneessu ka nama salphisu Rabbiin isa salphisa. Nama sattaru, ka nama gartee huccuu namarra kaa'u, Rabbiin huccuu isarra kaa'e jechuu, aybii isaa isaaf sattara. متفق عليه. Du'a Ibnu Baaz akki رحمه الله kuni هذا هو المشروع. Ilmaan muslimaa irraa kan eegamu kanaa je, aybii namaa sattaru, waan agarte dhoysu, kun akkana, kun akkana, kun akkana. Namni imma taati qabduu miti tanati hin qabneehu sirra kaaya. Yaa subhaanallah, taati qabduu miti taati hin qabneehu fidee sirra kaaya. Rabbi isaan haa qajeelchu. إذا رأى الإنسان من أخيه، oggaa obboleessarraa, obboleettiirraa waa garte, obboleettiinis في الله obboleessa Rabbii awraa takka oggaa garte, waan silaa inni nama garsiisuun feene namarraa dhoyfatu, dogongora isaa oggaadhaa garte, yoo maasiyaa isaa dalagu, فلا يفضحه, hin salphisin. Amma namni tokko gariin sheexaanni isatti hasaasee faa badii dalagaa, waan hin taane faa haasawaa, if wallaalee jechuudha. Yeroo gartee dhiirtii keessaafuu yeroo dubartii wajji haasoytu if wallaalatee waan hin taane seenuunis ni mala, maasiyaa seene jechuudha. Yeroo san sagalee waraabbattee isiin nama kanaan salphisa jettee gallakkisuun yookaan dhiirti akkas godhuun kun nama muslimaa irraa hin eegamu. ولا ينشرها بين الناس, bal jidduu namaatti abalu kana jettee, waan akkanaati jettee waan san facaasuun sirraa hin eegamu. Waya waan san dhooysi baaqiyya duwwa nasiyaa nama saniif yaadi. Maaliif? Yoo ati gartee kana nama san akka toobatu gootee. Garaa keeysaatiin suutatti dheeytee gorsitee, haalli ati irra jirtu kun sirrii miti, karaan sirriidha karaa Rabbii deebuu jettee, eeybii sirra sattartee yaamte, ka Rabbiin jaalatu kan addunyaa fi akhiratti atis milkii hirkatta. Maaliif? Lianna aljazaa min jinsi al-amal. Yoo namarra sattarte satirii hirkatta, yoo satirii namarraa fuute atis sirraa fuudhamti. Yaa maaliif ammoo warra gartee ifiifuu TikTok irra taqaama if keeysu, warra gartee ifiifuu badii dalagaadhaa liifii waraabee kan lakkisu, warra akka harama keessa taa'ee muuziqaa irra kaa'ee kan lakkisu sun kun ifiifuu if qaaneessaa jiran, warra if salbisaa jiru. Yaa du'a ahadu salafiin akki jee, warra kanaa kana waan isaan gartee kana wanni barbaadan hin qabu jechuu kana dirree baateetuma nasiyaa dabarsitaaf. Qaala du'a ahadu salaf akki jee, du'a ummata tokkoon arkeeya, ummata aybii isaanii aybii, adraktu qooman lam yakun lahum uyuub, aybiin qabu jarri suni, aybii isaanii ifii badiin qaban, aybiin qabani, osoo tanamaa haasawan, osoo tanamaa gagguuran, abalu meeqa hiika, meeqa heerumti, abalu kana taate, woma namaarraa warra haasawu, osoo akkas jaanii booda isaanimarraa namni haasawuu eegale. Har'a namarraa haasawte achi deebitee kun akkanaa, tun akkanaa, tun akkasi jettee, wanni sun sumatti deebiti. Yaa du'a ummata tokkoon harkee jemmaas kan aybii namaan haasoyne, ta namaarraan dalagan irraa qabatan afaan, ummanni sun aybii qaban jeefi dogongora qaban, waan isaan kitaaba namaa gartee aybii namaa gad hin guurreef tan isaaniitis akkasis sattaramteeya. طيب، عدم فعل عبادة الرجاء مدهم، خنوان كان دبرسنيت اللي تري ilma namaarraa hoggaa waa dalaydu faaruun barbaadin. Yeroo khayrii share gootu, yeroo daawaa dabarsitu, yeroo gartee waa nama barsiiftu, yeroo gartee sadaqattu, yeroo khayrii dalaydu, yeroo salaattu, yeroo soommatu, waan dalaydu hunda keessatti faaruu ilma namaan barbaadin. قال الشيخ الإسلام ابن تيمية نكجي: لا تفعل شيئا من أنواع العبادات، عبادات راوغا دليدو، نما في صلاة، نما في صومن، دعوة أغا غوتو، فيسبوك الرباتي خيري يو share goote، haa namni na faarsu jettee share hin godhin. Ahaa, abootuni gartee nama Rabbi sodaatu, hayyee tana khayri share gooti, ha hujiin isii rajaa madaha, namni ka faaruu namaa barbaaduudhaaf waan share gootu TikTokiin haa ta'u, Facebookaan haa ta'u, share hin godhin. Waan hojjettus faaruu namaatiif jecha hin hojjetin. Ammaas sodaa namaatiif jecha waan dalaydu hin dalagin. Nama yoo nama sodaaf jecha, ilma namaa sodaaf hin dalagin. Wanni ati dalaydu arjii ajirii Rabbi irraa barbaaduuf dalagiya. Yeroo gartee walaa takhaafuhum fillaah, Rabbi keessatti naman sodaatin, dhugaattii mi jechuu waan dalaydu keessattiis. Bal if'al maa umirta bihi, waan Rabbi itti isa ajaje sodaadhu. Dubartii meeqaatu jira bada wanaan ja'aniif TikTok irratti huccuu irraa darbitee ni fokkottuudha naan ja'anii jettee bareedina isii garsiisaa jirtu meeqaatamtu jira. Teenya qofa osoo hin taane talammii biraatis hedduu jira jechuudha. Ha? Maaliif? Ilma namaa kana garsii namaaf jecha, nama jaalachiisuuf jecha jechuudha. Ilma namaa jaalachiisuuf waan dalagin, Rabbi jaalachiisuuf dalagi. Wayin karihuuh, osoo waan ati dalaydu san namni illee ka jibbu ta'e, wanni ati dalaydu Rabbii jecha taanaan ka fedhe haa jaalatu, ka fedhe haa jibbu jechuudha. Ammoo waan Rabbi dallansiisu keessatti namni haanarraa jaalatu, haana faarsani, numa bereeddi haanaan ja'ani, haa gartee Facebookni naa guddatu, TikTok naa haa guddatu jettee maasiyaa ee gartee yoo muuziqaa share godhe malee, yoon suuraa dubartii share godhe malee hordoftootan harkadhu jettee na Rabbi dal waan Rabbi dallansiisaa share gootee ilma namaa yoo kajaalachiiftu taate, waa du'a ati nama baallama Rabbiitti amane sanii miti jechuudha. Nama jannataa jiratti amanee miti. Nama ibiddaa jiratti amanee miti. Nama gaafii jiratti amanee miti jechuudha. Maaliif? Kuni namuma addunyaa tana irratti faaruu namaa barbaadu, gurra kan barbaadu, ka maallaqa barbaadu, waan harka namaa jiru haa ol na fuudhanii, haa na faarsanii, haa gartee barreeffamaa fi share share haa na godhanii jechuu ka barbaaddu yoo taate, nama Rabbii fi addunyatti hin amarini, hin amanne jechuudha. Tomsallee Rabbi irraa hin harkattu jechuudha. Sowaaba isin harkattu jechuudha. Maaliif? Dallansuudha harkatta. Illaa wanni ati share gootu waan Rabbi dallansiisurraa jechuudha. Du'a yoonii fi Rabbii jecha waan dalayde tumsa Rabbi irraa harkatta. Rabbiin si riski sii kanna, sii gargaara, du'aayii sii qeebala. Waan ati dalaydu Rabbii jecha waan dalayduuf Rabbiinis deeggarsa siif taha. Rabbii jecha waan hojjettu hojjedhu yaa obboleettii Islaamaa. Keessaafuu namaan faarseettee qaama kee ta'eef gallakkisaa jirtu if beeytaatu. Keessaafuu dubartiin teenya gariin Arabarra laallatteeti nuti akka waan gartee isaan ambiyoota isaanirra laallattee shamarran isaanii ta qaama qullaa if gallakkiftu tana laalteeti anaatu maali jettee ta xiqqoo qalama qabdu faa namnummaan danda'uu hin jiru. Xiqqisha yoo qalama qabaattee faaruu namaa barbaaddi. Rabbi dallansiifteeti gammachuu namaa, faaruu namaa, akka isii ol fuudhan waynuma bareeddi maashaallaa akka jaan barbaada deemti jechuudha. Kan itti aanummaas namaa wajji hariiroo bareedduu jiraachuu yoo feete, ayyuhibba lahum, waan ifiin jaalattu namaan fedhi. Ifii namni kasii xiqqeessu hin feetu. Akka sadarkaa ta'e namni gakkuchiisu hin feetu. Akka namni hamtuu si yaadu hin feetu. Akka namni hiree ta'e balleessu hin feetu. Si galtee akka namni hamtuun si dubbatu hin feetu. Waan ifiin hin feene namaan hin fedhin. Waan lubbuu teetiin feetu namaan jaaladhu jechuudha. Du'a Abdallaa ibn Abbaas faan akkini je Rabbi irraa jaalatu, du'a ani aayata Qur'aanaa tokkorra dhufee qara'ee hoggaanatti toltee aayanni sun gaa aayanni hundinuu bareedaadha fahamee hubadhe, hiikkaan isii naa galte, hoggaan gartee dadabbaree gallallaale, namni muslimaa hundi waan kana silaa baratee silaa hubatee jeetiin fedhaaya. Akkana ta'e nama akkanatti khayrii hoggaa salaanni sitti mi'aawe, hoggaa Quraana qara'uun sitti tole namaan fedhi, namni hundi waan kana akka dalagu yaadi jechuudha. Nama akkanaa ta'e jechuudha akka Abdallaan. Du'a Abdallaa inni Rabbi irraa jaalatu akki jee, ani haakima nama biyya takka bulchu kan dimokiraasiin keessa jirtu, kan haqaan biyya bulchu, kan namni hundi mirga harkatee jiraatu hoggaan dhagee, biyya muslimaa jechuun biyya haqaan bulchaan isaanii biyya bulchu kan namni hundi mirga harkatu mirga qabu hoggaan dhageeniin gammadaaf jee. Kaniin fi biyya san hin jirre, kaniin isaanii wal hin beeyne, hawaasa muslimaa ka fagoo jiru saniif gammadaaya. Du'a ani hoggaan rooba biyya takka tan roobe dhage, biyyi sun midhaan magarsitee tolte, nama muslimaa ka biyya saniitiif hin gammadaaya. Ati kanarra Oromiyaarraa Harari haa ta'u, Jimma haa ta'u, naannoo Oromiyaa haa ta'u, yookaan Itoophiyaa guutuu keessa haa ta'u, fakkeenyaaf biyyi takka hoggaanii fi midhaan isii tolti, hawaasni isii tole, warri Quraana haffazu keessaa ba'e gammaduufi qabda jechuudha. Namni muslimaa kana ta'uu qaba. Namaaf gammadaa deemuu qabda. Bakka deemtutti kanaaf nama muslimaatiif gammadi, waan lubbuu teetiin jaalattu namaan jaaladhu. Hoggaa ifii ijaaba uffachuu feetu namni hundi akka ijaaba uffatu fedha. Yoo ifii bultii bareedduu feete namaanis bultii bareedduu fedhe jechuudha. Namaanis bultii bareedduu fedhe. Haya, du'a dallane jettee nama tokko ka wallolteen cubbuurran kaa'in. Nama wallolte kan ati hin feene, kan ijaan isin jidduu jiru, nama kanan fedhu jettee haqa muruuf hin didin. Nama sun hin fedhu jettee amma namni gariin yeroo gartee abalu biratti haasawan, nama san dur heerumtee jalaa deemte fuudhee gallakkisee haqa sa namni sun qabu waan nama san jibbuuf yookaan ollaa turan yookaan wal lolan wahumarra wal didan, nama san haqa isaa hin cunqursin jibbansa nama saniif qabduuf jechuudha. Qaala subhaana: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. ربي سبحانه وتعالى مال جاء jibbansi isin gartee ummata tokkoof qabdan hi isin hin kaasin haqa muruu dhabuu irratti cubbuu namarran kaayina jechuudha. Maaliif nama san waan jibbitaniif jecha haqa dubbachuu irraan deebiin, cubbuu irraan kaayin, arrumaan irraa kafaladha jettee, arrumaan gartee kana taa jettee haqa namni sun qabu dhiiftee cubbuu yookaan haqa isaa hin miidhin jechuudha. Haqa isaa hin miidhin. Wal lollee jettee akka jaarsaa jaartiin amma walitti yoo aaran gariin cubbuu walirra kaa'u jira. Rahimni yoo wal jibbe ragaa cubbuu walirra ba'u jira. Maaliif jibbansi ati ummata tokkoof qabdu sun haqa muruu sin dhoorkin jechuudha. Haqa dubbachuu sin dhoorkin. Eeydilu Rabbiin haqa muraaja. Haqa dubbachuun huwa aqrabu littaqwa. Xilaata keetiifillee jechuudha. Nama diin kee hin qabnellee haa ta'u haqa jiru dubbadhu. Haqani sun sodaa Rabbiitti dhiyoodha. Namni sodaa Rabbii qabu waan gartee kana naman godha. Qaala Ibnu Kasiir rahimahullah kijee: ay laa yaxmilannakum bugdu qawmin alaa tarki alcadli fiihim. Jibbansi gartee ummata tokkoof isin qabdan haqa isaan keeysatti adlii godhuun isin hin kaasinii akkasi jechuu duuba. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال عفا الله عز وجل خيبر قابية خيبر نبيتا بي يهودان كيس جرتساني رسول الرتي صلى الله عليه وسلم أكا قرتي ربين انجفتجيسي صلحي قوسيسي حركتي قلفتي رسولي صلى الله عليه وسلم يرو قرتي حركة قلفتو رسولي دوا جدو إسانيتي في جدو إسا قولي قرين زكاة رجا وان أويرون تن إرى بهرى يوني في خمني تكبه فتينياف 500 walqixatti kadda fudhatan amatuu jechuun kanarratti walii galaniiti gandi ooyiruu isaanii isaanumaa beeka jechuudhaan dhiisee akkasi biraa deeme. Duuba rasuulli sallallahu alaihi wasallam Abdallah ibn Rawaa kanatti ergee deemgaa amanni gahee zakaa yookaan waan ooyiruun sana oomishte fidii jeen zakaa jedhan gariin ammoo walqixa jechuun waan gartee ooyiruun sana irraa bahurraa yookaan zakaa ta'uun mala gariin ka zakaa jedhu jira ulamaa'in jechuudha. فبعث عبد الله بن رواحة فخرصها عليهم حساب قد ويروح كيس ديمه هنك تون هنكم تك قبدي هنكم تك كتو تونس هنكم تك كتو ثم قال لهم يا معشر اليهود جين ميزان قد ما خنا تدفني جانين يا بو سجنو أركي ملي إني مدينة جيران أجري ها ذهب قرتي بير ثاني لا ثاني في دني خنا سيف كننا فردوتي yoo 500,000 ta'e ooyiruun hisaabni wanni ati hisaab 500,000 yoo ta'e 800 harkee jiini 400 nuuf fudhataa 400 isintu fudhataa jaaniin kaan akka nu waafu jechuuf deeman. Kana duwwa deebisaa kan gumbootti kan nu barbaadan gabaabdutti hijibaani akka inni gartee kararraa maquu fedhan jechuudha. Kana duwwa akki jeen yaa Yahudaa na dhagayaa jeen yaa ummata Yahudaa antum abghadu lkhalqi ilay uumaa rabbiin uumerraa irra jibbamaa uumaatii jeen isin kara kiyyatti hedduu isin hin jaaladhu jeen sababaan isin ambiyaa ajjeeftanii jeen وكذبتم الله رب الرخجب خيسا وليس يحملني بغضي إياكم جبنسين نسنيف قبخون ننكاسو على أن حيف عليكم وان أويرون تيسن همفدين خمتك يو اسم في الدي خمال مفاقو دي ها waan gartee isin fidde irraa hir'isuu fi itti dabaluunis hin godhuu jeenan. Maaliif yoo feetan 20,000 hagagaa 20,000 kana kunoo miizaaname timira haa ta'u wanni timiraa kun yoo feetan wanni hanqi kun walqixatti hanqana madiinaan geesse hanqa kun keeysani فإن شئتم فلكم yoo feetan walqixa kana fudhadhaa وإن أبيتم فلي yoo diddan immoo dhiisa خلاص فوديتين ديماني. فقالوا بهذا قامت السماوات والأرض حق خناني دچي في سمين دابتي جن دچي سمي وني دابتين حقاني جچو چبو وللرخاو نسونتاني أبلون جالد أبلون جبجاني وللترورسوني متي دچي سمين كدابتي حقان دابتي قد أخذنا وانا تنوكو دفرني فأخرجوا عنا خلاص ودي خانس ديم جانين أكن أخرجوا أحمد أكن تري جچورا دوا nama gartee wajji jiraachuudhaaf hariiroon ta'e akkas toltu rifqu fi ta'aamuli ma'ahum amala bareedaa wajji jiraadhu nama gisee hunda lolu gisee hunda gartee jecha hamaan afaanii bahu jechaam nama gartee qalbii goggogu hin ta'in jechuudha. قال ابن القيم رحمه الله ملاطفة الخلق وهي معاملتهم سيتي مالف obboleessaa wajji jecha gaarii namaa deebisuun seequun alkalimatu الطيبة صدقة صدقة harkatte jechuudha. Mulaatafaa qabaachuu qabda namaa wajjin hoggaa jiraattu nama jecha bareedaa wajji jiraachuu qabda jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fakkii mukaa garte jecha gaarii kalimatun xayyibaa akka jecha gaarii ati dubbattu kana fakkeesseeti akka muka gartee dachii keessa jiru kan gartee mataan isii samii jiru kana mata irraa namni gartee irraa nyaatu fakkeessa akka timiraa fa'a. Rabbiin kanatti wanni fakkeesseef timira kana dhakaan hoggaa dhoyte firii bareeddu sii kanna. Jechi ati si afaanii bahu waan gaarii haa ta'u namaa wajjin hariiroo bareeddu hin jiraadhu amala gaarii hin jiraadhu lolaan hin jiraatin jabeenyaan hin jiraatin humnaan hin jiraatin jechuudha. Wanni jiraachuu barbaaddu namni hoggaaniif si bilbilee jecha gaarii hin deebisi. Hoggaa wala gartan fuula bareedaadhaan nama gartee kana lutfi namaa wajji jiraadhu jechuudha. Yoonii fi namuma gartee wanni ta'u taate kana amala kana hin qabaanne taate. Namni nu sirraa dheesse jechuudha. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك جي ربي نبي محمد صلى الله عليه وسلم. نما قلبي غوغويدودا كان عملي وني افاني بو جچ غارين تاني غرتي يو صوتات نمني سرا ديسا فظين مال نما غاني في خيرين افاني بان جچو وغاني نما باتيري بسته نما جل ديمو تو كونجرو قدبيت دبت هند نافجي ها انافجي نما كرا جرابر nama osoo ati blocking godin block na goote jau tokko hin jiru. Nama kana jira osoo ati hin tuyne na tuqe nama jau jechuudha. Osoo nama kanaan tahini nama kanaa yoo taate nama jecha gartee nama miizaan jecha afaanii ba'us jecha gaarii kan taane yoo taate namni sirraa dheessa, namni si wajjin jiraatu hawaasni. Atillee gammaddee jiraachuu hin dandeessu. Haadha abbaa keetii wajjin jiraachuu hin dandeessu. Si galtee deebitee rahima keetii wajjin jiraachuu hin dandeessu. Ollaa wajji jiraachuus hin dandeessu. Haadha manaatii fi abbaan manaa wajji jiraachuu hin danda'an. Ilmaan keetii wajji jiraachuu hin danda'an. Jaalala namaa harkachuu hin dandeessu jechuudha. Jaalala namaa harkachuu hin dandeessu. Falaysa lilqalbi anfa'u min mu'aamalati annaas billutf. Jaalala wanni fidu qalbii namaa tana wanni gartee gara kee si wanni godhee namni si bilbilee si dubbisee si hojii haasoo wanni fedhuun yoo jaalala sirraa harkatan jecha bareedaa yoo sirraa harkatan si galtee yooniif kanaaf namni si jaalate jechuudha. Sitti dhiyaachaa deema ilmi namaa. Nama waggaa si bilbila haala maal barbaadde maal narraa feete yoo jette nama wajji jiraachuu hin dandeessu. Nama wajjiin akkana amala kanaa kanaan hin jiraatan. Hoggaanii fi mana keessa ol seene godhi waan sana akkas saniis akkas godhi saniis akkas godhi nama kanaa jira jechuudha. Amala bareedaan jiraadhu jaalala akka harkattu yoo feete fataksabu mawadda jaalala namaa harkatta mahabbaa isaanii namni si jaalate jechuudha. Imma saahiba harkatta bakka deemtu mana ijaarrachaa deemta namuu hiriyaa si godhate hadeemu hundi si dubbisa abalu moojan hoggaa duutellee du'aa si godhan namni hundi si jaalachaa deema jechuudha. Kasim yooniif immoo aduwwii taate saahiba haa taatu fira kee haa taatu jaalalti nama harkisaa deemti. Nama harkisaa deemti nama fitti harkisaa deemta jechuudha. Ammoo yoo aduwwii illee taate namni sun xilaati keetillee ta'e amala bareedaa yoo sirraa harke jibbansi sun irraa dhaamaa deemti. Amala bareedaa idfaa billatii hiya ahsan فإذا الذي بينك عداوة كأنه ولي حميم taate jechuudha. Yeroo jechi gaariin si afaanii bahu haalli bareedaan si harkaa harkamu jamraa balbala ibiddaa kan balbalu dhaamsaa deemte. Jaarsa jaartiin silaa kana taate ilmoo fi haatii silaa kana ta'anii abbaa fi ilmoon silaa kana ta'anii ollaa fi ollaan silaa kana ta'anii sharaarri gartee dhamalli balbalaa kan isaan walitti naqu suni dhaamaa deema jechuudha. Tanaaf hariiroo ta'e namaa wajjin yeroo jiraattu amala kee tolfadhu. Amala kee amala bareedaa kanni fuula bareedaa namaa kanni. Fuulli bareedaan sadaqaadha jechuudha. طيب xilaatallee yoo taate bakka silaa gartee hiqdii hijaasitti godhachaa deemu san dhiisaa deema sitti dhiyaachaa deema maalayyaa nama xilaatan ta'in kan fira keetii jechuudha. Hariiroo akkanaa ta'e jechuudha. طيب namni tokko hoggaa dallane nama dallane tokko akkama gartee qaala Ibn al-Jawziin akka jedhe rahimahullah mataa ra'ayta saahibaka qad ghadib nama saahiba keetii fira kee haa ta'u ollaa kee haa ta'u nama hojii jiraattu isaa dallane hoggaa argarte waan hin taane nama afaaniyyaa hoggaa garte irratti hin deebisin jecha saniinillee isan qabiniyaa haala isaa akka nama machaaweeti namni gariin akka nama machaaweeti aqliin irraa deemti namni gariin kakkanaatii jira jechuudha. Kan hoggaa aqliin irraa deemte wahuma fedhe haasa'uu jira waan fedhe kan dubbatuu jira jechuudha. Si galtee nama kana obsaan wajji jiraatanii jechuudha. Jecha gaariin deebisaniif jecha gaariin deebisii fi wajji jiraadhu nama saahiba keetiitii wajjin jechuudha. Wanni gaariin deebisuun jecha gaariin dubbachuun dhiifama namaa godhuun faayidaa hedduu qabdi jechuudha. Duuba ammaas hawaasa wajji jiraachuu yoo feete mistira namaa dhooysuudhaan mistira namni sitti himatee waan namni sitti haasa'e san fuutee addunyaa waliin hin ga'inii abal waan akkanaati bara akkana naan jee atilleen akkana keessaafu dubartiin amma nilleen himin gaa'ii jettee dabarsite taanitti. Tunis aboon hin himin naan je'ani jettee dabarsite. Sanuu ilmi namaa xabiyaa isaatirraa namatti hin himin waan je'aniin kana addunyaa guutuu waliin ga'uu fedha. Hin himin yoo jettee nama akka inni himu yoo barbaadde hin himin uma jiin. Hin himin jennaan namni waan san himi waan je'uun takkaa jiraan se'aa dafeetii addunyaa waliin ga'a jechuudha. Tanaaf Mistirri silaa ati mistira kee qabadhu yaa ilma namaa, mistirri yoo nama lama bira dabree silaa addunyaa wal ga'e jechuudha. Ammallee dhiifama namaa godhi, irra namaa dabri jechuudha. Ilma namaa kana irra dabri, dogongora isaa haala isarraa argame yoo irra dabarteef malee wajji jiraachuu hin dandeessu. Firaa wajjiin hin jiraattu, haadha abbaa wajjin jiraattu, ollaa wajjiin hin jiraatu, hawaasni wajjin hin jiraatu jechuudha. Irraa hin kafaladha. Akka inni xiqqeessatti hin xiqqeessa, akkanaan godha yoo kajettu taate namaa wajjin jiraachuun hin dandeessu. Amala rasuulaa irraa sallallahu alaihi wasallam dhiifama namaa godhuudha guddataa, amalli isaa bareedaan irra namaa dabre jechuudha. عدم إظهار العداوة لمن أظهر عداوته منهم. عداوته منه نما xilaatummaa sii mul'ise hoggaa agartee atii sin mul'isini. Maaliif jennaan, قال إمام ابن الجوزي رحمه الله: مما أفادني تجاربي الروانين أركرا زمن الرا أنه لا ينبغي لأحد أن يظاهر بالعداوة أحدا. Irraa kafalan akkanaan godhatte nama jibbitu tokko xilaatummaa isaa jibbansa namaaf qabdu mul'iftee hin garsiisin, hin mul'isin jechuu. Mastaxaa hanga dandeessu dhoorki. فإنه ربما يحتاج إليه. Itti haajamta, nama san itti haajamuu keetu dhufa, waan itti haajamtu jira. Kaana maaliif yoo xilaatummaa mul'isuun kun قد تجلب الأذى من حيث لا يعلم. Amma abalu kana akkana yoon isan goone, akkana yoon hin goone jettee haasoytu, bakka ati firraa quban qabne miidhaan sitti dhufti. Wanni kanaa xilaatummaa jibbansa namaa qabdu mul'iftee akkasi garsiisuun namni bakka ati quban qabne deebisee adaan miidhaan sitti dhufti jechuudha. لأن المظاهرة بالعداوة xilaatummaa namaa mul'iftee nama hin garsiisinii, nama immoo xilaatummaa mul'iftee fi jibbansa qabdu mul'iftee yoo akkasi dirree baaftee deemte akka nama seeyfii baafatee nama dha'uu nama deemuuti. Akka seeyfii nama baafatee nama dha'uu nama deemuuti. Irraa hin dalaga jettee, akkanaan godha jettee nama tokkoof hoggaanii fi jibbansa garsiiftee mul'iftee namni sun tabiraatii si dhufa jechuudha. وقال رحمه الله: وإذا أبغضت شخصا لأنه يسوءك فلا تظهرن ذلك. نما همتو ستياد وان سنيف وقا جبته جبن سغيسا ملسن إلا أنه همين يساتيف جبته وان سن ملفته درين باسن جتو، فإنك تنبيه على أخذ الحذر منك. أكسر رأي في قوت نمني سن جتو وقا قرسيفت أكنا جبن سيسا قبض سن درين بافتي في الراس إيقو إيقلا sitti gartee mubaarazaa eegala, hamtu sitti roorrisuu eegala, rakkoo sirra fiduuf tattaaffii godha. Wanni inni deemu sirraa kafalachuuf, si xiqqeessuuf, hamtuu sitti yaaduudha barbaada. Tanaaf waan jibbitu takka qalbii tee keessatti isuma dhiisi jechuudha. Nama gartee jibbansa isaa qabdu abalu niin jibba abalu kana jettee addunyaa keessatti hawaajaan oolin, ifiif waan san dhoysiituma bira kuti jechuudha. طيب nama wajji jiraachuu yoo feeti gammachuudhaan boona firraa dhiisi, nama boonu hin ta'in. قال علامة ابن القيم رحمه الله: الكبر boonni الأثر من آثار العجب. If ajaa'ibutti nama geessa, waan if ajaa'ibuu irraa jechuudha. Maf ajaa'ibuun nama boonu namni hin fedhu. Nama yoo salaamtaa jetteen siin deebifne, kayoo sagaleetti ergite laalee callisu, kayoo gartee akkana yoo taate kuni boona jechuudha. Hin boonin. والبغي من قلب قد امتلأ بالجهل والظلم. Namni boonu nama qalbiin isaa wallaalaan guutamte, nama roorroon guutamteeya. Namni if ajaa'ibu roorroon isa bira guutu, haqa namaa saamu, nama xiqqeessu, namatti roorrisuun ka isa bira guutame, nama akkanaan ta'in jechuudha, nama boonu hin ta'in. نظره إلى الناس hoggaa namatti ilaalu, namni boonu kun akka nama gaararra dhaabbatee lafa jala nama laaluutti nama laala jechuudha, akkasitti nama laala jechuudha. Yoonii fi ومشيته بينهم yoo isaa deemu garte boonaat deema, if ajaa'iba jechuudha. Isa malee namni hin jiru jechuudha. Ana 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 jechaat deema jechuudha. Isa malee kana hin jiru, akkasitti boonaa jira jechuudha. Maaliif? Lubbuu tiyya malee, ana malee namni hin jiru ja. لا يبدأ من لقبه بالسلام. السلام عليكم yoo jetteenis siif hin deebisu, salaamtaas siif hin eegalu. وإن رد عليه yoo gartee irratti deebisees رأى أنه قد بالغ في الإنعام عليه. Yoo salaamtumaati jette tana sii deebise akka nama waan guddoo sii godhee tokkotti sirra isaabbata, akka nama waan guddoo sii godhee takkatti sirratti isaabbata, salaamtuma sii deebuuf jechuu, salaamtumaati jette sii deebisuudhaaf jechuu. لا ينطلق لهم وجه. Fuulli isaa hin banamaa hiikamaa miti, fuulli isaa dukkanaawa yeroo hunda. Maaliif? Amalli isaatis amala dhiphataadha, amala fokkotaadha. لا يرى لأحد عليه حقا. Nam tokko haqanarraa hin qabu jaboo. Namni hundi namni haqanarraa qabu hin jiru. Kawaanaa godhe jira. Ka qarshii na baase jira. Wanni isinarraa qabdan maali? Ifiifiniif jiraachisu jira. Wanni isin naa gootanoo maali ja'a? Nam tokko haqanarraa hin qabu ja'a jechuudha. Walaa yaraa fadlahum alayhi. Namni haqanarraa qabu tokko hin jiru. Kan gartee waa naa godhe hin jiru ja'a jechuudha. Maaliif? Wayaraa fadlahu alayhim anaatu waa isinii godhaa jira malee waa meeqaan isin barsiisaa jira. Waa hedduun isinii godhaa jira. Isin waan takka waan naa gootan hin qabdanii. Akkana jaa namni boonu jechuudha. Laa yazdaadu min Allah illaa bu'udan. Namni kanaa Rabbirraa fagaachaatuma deema malee Rabbitti dhiyaachaatis hin deemu. Walaa min annaasi namartiis irra namarraayis fagaachaa deema. Namni hundi ni jibba. Nama xiqqaataadha jechuudha. Walaa tamshi fil ardi marhan Rabbi.